Nama otuu salaatuu ruuhiin keessaa ba'e. Copy link godhaa na dhaggeeffadhu. Aamir ibni Abdallaah jedhama maqaan isaa. Sami'a mu'adhinan yu'adhin li salaatil maghrib. Azaanii masjiidaa salaata maghribaatii ba'u dhagahe mana isaa taa'ee. Nam kun wahuwa fii maradin yajuudu binafsihi. Dhukkuba jabaa keessa jira. Wogguu adhaanii dhagahu ijoollee isaatiin khudhuu biyadii jedheen, harka kankoo na qabaatii masjida Rabbii na geessaa jedhe. Jennaan ijoolleen anta ma'dhuur waqad a'dharaka Allaah, yaa abbaa keenya ati Rabbiin dhiifama sii godheera udhrii qabda, dhukkubsataan manatti salaatuu ni danda'a asumatti salaati yaa abbaa keenya jedhaniin. Jennaan maal jedha beektanii? Wallaahi innii la astahyii an asma'a munaadillaahi walaa ujiib. An Rabbii kan koo yeellaa'a jedhe. Adhaanii masjiidaa ba'u dhagahee ka'ee, waamicha Rabbi waame dhagahee ka'ee owwaachuu dhiisuu Rabbii kootiin maalan jedha jedheen. Jennaan asumaan ijoolleen qabanii masjiida Rabbii geessani. Faraka'a ma'al imaami raka'atan. Asumaan dhaqee salaatatti seenee, imaamaa wajjin raka'aa tokko bu'ee sujuudarratti ruuhiin keessaa ba'e jedhan. Allaahu Akbar. Qul lii billaahil aziim kayfa yub'athu yawmal qiyaamah Akkamitti kaafama laata namni kun guyyaa qiyaamaadhaa? Nama otuu salaataa du'uu, nama otuu qara'uu du'u, namni otuu zikrii Rabbii zaakkaruu du'u akkuma sana gaafa kaafamullee waan du'e irratti kaafama jedhan Nabiin Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Annaasu yamuutu alaa maa aasha alayhi wa yuhsharu alaa maa maata alayhi. Namni waan jiraate irratti du'a, waan du'e irratti immoo kaafamee Rabbiin fuuldura dhaabbata jedhan. Rabbi khaatimaa keenya nuuf haa bareechu nama jaallattuu sheerii godhi.